Maaltu laayila si kaa'e irraan tan uumaan taate. Firii takka mana seenee maaltu akkana si kaa'e? Kunoo namni beekaa bara waan ati yaaddu si beekaa miila. Laa kun waan laalla ablee garta. Kun ulaa akkana qotu jirta siin harkaa. Laal ableedhaan ulaa qotu jirta siin harkaa bal'aa. Hojiin bakka kanatti gortu hin jiru abbaa sumayyaa bishaan naa qicnaa hin abbaa sumayyaa bishaan naa qicnaa hin tokko hin jiru. Walii walaa alatti illee walaa mana kana keessatti illee abbaa sumayyaa kanatti qeensarraa cabsuu hin dandeessan. Yaa boleen jiru. Haadha kuttee hin baragaatti. Abbaa Sumayyaa! Abbaa Sumayyaa! Har'a si dhumatte gaa magaalatti. Hin baata abbaan muraasa. Irra taayu. Abbaa Sumayyaa! Hin ciisaa yenumaan. Baallanni lagarra ciisa. Ati dhagare natti si agarsiisa. Hafuura shimalaa hin banta hin banta. Abbaa Sumayyaa! Hin banta hin banta. Boo. Mana kan keenya ibsa sama tuh. Kan namni cuma tuh kuliah. Tuh kini awal ini bawa awal jalan tuh kan. Ya saya tuh selama ini nggak tahu. Untuk buat apa? Abang, abang semuanya. Ini merupakan aja yang baik sih kita tinggal terang mana apa saja begitu. Bantu amat. Jaalattii hin gaddalee jaarsa kana sa'a wanta gabbaasa jaarsa kana dhugaa san. Hin bantu muraasa. Maallaqa yaaddu sanii qabata moo qabata? Maallaqa hin qabu. Bakka jiru bitta kana. Kan ijoolleen tanteessuun bakka dalagde bittee bitta arginu. Hin bantu muraasa. Amma maallaqa yaaddoo bakka isiin itti seentee fi yookaan ammoo yommuu sirraa muraasa saree sana malee. Hin bantu muraasa. Ajjeesu inni irraa deemanii jira lamaan mana jiran jajjeesu irra. Duraan sa'aatii irraa si qabaa miti har'a sirra jira. Amma sa'aatii illee hin jiru yaadduun hin jiru walumaa galatti naafisi mallaqa yaadduun hin qabata taanaan hin qabata hin qabatu taanaan jechuudha. Du'aa fi birrii yaaddoo qofa addaan filadhu. Qabdiin akkasii hin jiru yookaan akka sirriitti gurra sirraa muru yookaan ammoo mallaqa yaaddoo guututti kafaltee asii gabbaata. Safaaraan akkasii hin jiru akka sa'aataa jettuun hin dalagu walumaa galatti. Bani mulata na ran batu batu. Abbaa Sumayyaa deemi jaalattiin nan. Si beekaa amala kan kee kabajaan akkasii hin taane. Naatti mana dadhabee dhiisee deemee si agarsiisa nammoo banee si seenee deeme. Yoo nama gurra sirraa muree. Wanta nu mana keessa jiran dadhabee balaa takkaa tokko tolee hin ciisu jira. Akkam jechuu keeti? As ciisu gabbee walaa xaaree. Oowwa dadhabiree ulaan maal dura ciisaa? Eenyu dalaga kutte siin jee dalagaan kuteen? Dalagatti kunneeni. Magaalatti hin gabbaadhe. Dalagaa deemte. Dalagaa deemte. Dalagaa waan deemte duuba maaltu mana keessa si gabbaatee asii ciifti? Manni noo. Manni ni oowwa. Alatti gadi hin baatu ree hidhaan qabdu hidhaan maaltu hidhaa si kaa'e? Bikka tana malee bikka rafan hin jirtu ree mana jala qoqqotu jirta ree. Abbaa Sumeeyyaa maaliif dubbista? Abbaa Sumeeyyaatiif maaliif wal beektan waan maaliif wal qabdanii maaliif dubbistaa? Uumaa irraa feetaa dubbista. Akkam maal qabdanii maali nama kana waliin turee miti isin Abbaa Sumeeyyaa yoo wal eessatti wal beektanii maalitti wal maaliif dubbista? Nama nagaa wajji tureetu wal yaadee wal dubbise nagaa maara yaaduu dandeesseeti. Yaadeetiin tokko hin dubbisu. Yaadeetii dubbisumaafi. Na dubbisi siin jee. Maaltu maal ta'e amma magaalatti? Hayi fataras nyaadhu siin jennaan qaaxiraan budeenii rafaa jettee na heeraa banuu deemte kute moka maaltu anis kute yaaddoonis hin jiru jechuuf asi gabbaatee ta'e maal godhu jirta amma dhugaa kana. Maaltu maal ta'e namti waan dubbisuu danda'u? Maaltu asirratti haayira hayi mana sanii ciisira yoo ciisu feete takka adeemu feete hayi deemree nagaan galteemi yaaddoon nagaan dhufeeti nagaan dhufte hayi gali yoo feete illee hayi harmana hayti maaltu asa kanatti balaxaa irratti kaa'e. Balaa tamaa irraa anatti ho'ee gabbee asuma abbas. Sitti hawwinaan kaayira gabbee ijee hayi. Abbas mayyaa lee dubbisu. Hin dubbisin abbaa sumayyaati walillee hin beektu sillee hin beeku hayi narraa gabbee. Amma hulaa cabsu jirta moo kam si argatiin jira dhugaa sanii kijiba firaa dhiisi dhugaa himi maal godhu jirta. Hulaallee cabsaan jiru. Hulaa maaliif cabsa? Maaltu si kaayee maaltu si kaayee maali golbee jiran basuma nyaatu yoo qilleensa fudhachi feete kan gabbayree hulaan banaadhaan baaseen kottu. Gabbayee bakka sana suma ciisaa sagalee abbasuma eegee. Waan fakkaatu haasa'ee waan fakkaatu haasa'e waan fakkaatu namni tokko namni wal yaadu nama duraan waan bareedduu hojii dabartee wal yaadu malee itti wal nyaatanii isa ajjeesuu feetu inni yaadee kana ni gogaadha na seete moo maal na seete ijoollee na seete iyya kan hin mite. Abbaan walumaa gala jechuudha inni bishaan naaf kennanii itti gabbee. Abbaas mee yaadu kottu bishaan naa qiji siin jaame hayoo kun waan fakkaataa miti bishaan isa bireeraati haayi qilleensa fira dhufe gabbee kan amman tanaaf naan taa'ini. Bishaan isa bira jiru moo bishaan naa qiji naan jedhame? Siin hin jiru. Naan Kuni jedhe. kiyyiba keessa siin hin jiru ulaa cabsettee as taa'u jirta siin beekaati waan akkas itti yaaduun si beekaatilleedha kan irraa deemu. Nagaa rabbi sii dakee gadi rabbi ka duraan rabbi deebi kalaas. Yaaddoon maal jettaan? Duba saba yaaddoon baatu namni tokko waan nagaa namaa yaada moo waan sharrii namaa yaada? Teessee asiisoo hojii sharrii naa yaada. Amma yaaddoon sii galee karaa sana karaa gad lafaftani karaa gubbatti lafaftani yaaddoon. Karaa gubbaa si gabbaasa siin hin jenneen. Hayi qilleensa fura dhoowwaa na jirettami. Amma siin harkaa fi hulaa cabsu jirtaati kan irra gabbee. Hulaa qotu jirtaa barsiin harkaa maaliif kan jettee na eega ka duudaatti? Hulaa maal taate maal taate hulaan? Maaliif cabsuu feetati maaliif maal irraa Akki feete? karaa irraa jala cabsaa? Sitti himeetiin jiraa miti siif yaaddoo illee sitti himee yoo dandeesse yaaddoo si dubbadhu si jee ati ka isa daraniitu maal irraa feeta abbaa sumayyaa irraa nagaa rabbi si galcheemi? Nagaa rabbi na galche. Eewwa maal irraa feetarree? Abbaa sumayyaa hunda ni gaafataa jiru waan biraatiin bitan. Maal gaafachaa jirtaree? Bishaan naaf jiraan jedhee sirree miti. Bishaan isa biree rabbi maal taateeti? Namichi gurree kun dhaga'umaan waliin haasaa jira amma telefoonaan jallisee bara. Hojiin haasoo jira. Saayitii ni hojjaasaa jira. Maal jeesee hojjaasoo jira maal fa'aa hojjaasoo jirta? Eessa kaasii lama? Akka illee lafa kan dhaabbatu takka mana seenee maaltu akkana si kaaye? Kololaniin beekaa bara waan ati yaaddu si beekaa miila. Laa kun wala la ablee garta. Unu ula akkana qotu jirta siin harkaa laal ableedhaan ulaa qotu jirta siin harkaa barla. Kijiba kan wanta gortu jiru abbaa sumayyaa bishaan naa qijji naan abbaa sumayyaa bishaan naa qijji siin jee tokko hin jiru abdii maaliif kijibdati? Maal jaalala mallaqa mallaqa birrii mallaqa hanga maalitti baafne deemu Akkam feeta akkam wal deemtu golaa cabsite. Ammaan abbaa sumayyaa Gaasa na wala na nagaa wal haasaa jira amma. amma maaltu isa uffisee yeroo isa ijaasuu jira. Birrii birrii bir bir mataa hunda birbir na gootan osoo birrii jettanii eessaa isinii fida birrii abbaa sumayyaa kun. Gabbaa taate kana madda leessifadha irraa fudhadhaaree asitti hiitanii haadha. Doolaara 1000 walitti qabame doolaara 1000tti qabame. 1000 5000 ga'e wanni itti baasu jiru. Eessaa fida amma nama hiitanii mana keessa nama keessanii eessaa si fida. Hiika baasaati isin yaa fi durii ablee maal fuulaan irra cabsu fedhu. Fuulaan nama abbaa cabsite anaa kafala amma. Maaleefi danuun isin baasu danuun sittillee bee yaaddottillee bee isattillee bee keessanii. Maaleefi kun kiyyaami anaan isin hunda baasu jiraami. Keessaa baa walaa ati walaa yaaddoodha walaa khaliifaa hundi keessanuu keessaa baa abbaan sumayyaa deemee haa galu. Mallaqa kana bara yaaddotti dayyeetiin hin barre halkanii guyyaa ifaayeetiin hin barre si kenne. Mallaqa kiisii kan keessi baatte kam seeta? Ati ammaa sana kiyyaa fi yaaddoote adda guuruu feeta ammaas mee. Maayini nama kiyya kiyya na qabdu maayini. Kiyya isa akkana dalagadheet waan fidu jiru isaa hojii taa'utu hin jiru anis wanni hin taa'u jiru takka hin jiru. Anillee dalagadhu jiru inni kana isin hin naqu anaa dalage yaaddoo dalage sin naqu abdii dhiisi gurbaa kana khayrii dalagi. Jaarsatiin nana waan isin jettu kana dhageetii fi dhugaa sitti haa fakkaatu ani isin jettu walumaa galatti. Ammaan tanaaf yaada bara jira. Ammallee raawwatee bira dhaabbatee. Ayyee onneen si godhe san khayrii dalage mon dalage isinis laat nagayaan baatan yaaddoo nagayaan bee. Silaa isin hamtuu yaaddanii hamtuma isin qunnama silaa eega khayrii yaaduun khayruma ammati waan ati godhuu deemtuu fi hunda ani beekeetiin laa hoggaa ati faxara nyaadhu qaaxiraa guyyaa meeqaan na jira firaa irra fayyaddu san waan ati daleetu siin beekaami akka isin itti yaaddan dila kan hundaa isin wajjin jira isin hin beeka kaameeraa si kaayetiin deebii. Egaa kaameeraa si dhokasitiin deebi'ee waan ati daleetu si beekaami. Ee kaameeraa maru jire. Dhugaatillee taanaa. Dhugaatillee taanaa. Dhugumaan kameeraa keessatti. Ee dhugaaleen kaameeraa kaa waan ati daleetu si beekamu akkam. Hangumaa namni nama kanaaf gafuurra eeggata wayaa yaaddoolleen akkasuma. Waan duraan dabarta godhe. Waan takkaa si shawwaduun kaameeraa kaayedheetiin si. Ani namtichi kun akka nagaa inni irraa gabbuun fadhoon. Amma kiyya nagaa buusuun fadha. Eegaa. Isin inni asitti ajjeefnaa jettan isin sila akka dhiira taatanii fuutaniiti walaa ati walaa yaadoo fuutanii ala waa goota. Manuma kana keessatti illee manuma kana keessa maal irra goona hin jiru wanni kan Walii walaa alatti illee walaa mana kana keessatti illee abbaa sumeeyyaa kanatti qeensa irraa cabsuu hin dandeessan. Nagayaan galtan moo akkam nagayaan inni illee ilmaan isaa keessatti gala. Har'allee borullee yoo ani abbaa sumeeyyaa isin jalaa gadi lakkifse anuma takka keessanii isin ni agartan. Ayyee kan agartanii. Mee naaf Nin kafala si jee bara. Nin kafalaa gabbaasa haa galu ennaa jiddan mokkam ni agartan gaa kun na laala. Ifaajee ta'e na tanuma si ifaanyeetiin bakka san dhayne. Nagaa rabbi isin fide. Kalaas maal barbaadan wama isin feetan kanaan dhabee yoo baran. Maallaqa kaashii waamee ifaajee ta'e yoo kafala. Amma sila haada san ciree isinii fidu maal maallaqa isinii godha abbaa sumayyaa ilmaan isaa takka takkatti gurguru deemee. Kalee keessaa baasaa kalee keessaa baasee Hin jiru ree Oromoon Oromoo keessaa kalee baasu takkaan nageenyu kokkolo. Hakaan wal nyaachuu jiru mataa nu nyaachuu jira nuti. Asitti haasoo akkanan beektu anuu hin beeku. Ayyee ni gurgurta ayyee haadha. Daawwattootaa fi hordoftoota keenya kun ganama hoggaan lafaa kayoo abdii kee faxarii nyaadhu jeetti dadhee hula ani qaaxeraa guyyaa meeqaatu na jira ni rafaa. Jee faxara ka'ee nyaachuu didee ka'ee biraa deeme ammoo waan inni dalaguun beekaani kaameeraa dhokayfadheetiin ka'ee biraa gabbehe ammoo waan inni dalagu nin beeka. Hoggaa lafaa kaa wanni inni hirriibatti diduuf qaaxiraa miti waan inni dalagu deemu nin beeka. Kunoo baga agartanii ni agartanii moo kaameeraa amma agartanii? Ani waan takka waan asinatti hamtu irrumaa hunda dalagu walaa yaaddoo walaa asin waan takka waan asinatti hin dhiisatiin jiraatu. Yaaddoon ganama yeroo mana irraa ba'ee hin deemu wanti akka hin jiru mana kana keessatti waan akka akka uummanni hin qabu. Kanaaf yaaddoo wal godha. Sani cinqii mataa keessatti sin nan naqani. Walumaa galatti biyya tana gadi Kun daawwattoota hordoftoota keenya gadiin dhiisallee gadiin dhiisa. Baga agartanii abdii chaaneeluma isaa irratti hin galakkisuu deema. Kanatuma irratti hin galakkisa. Ichira daawwadhaan isin ijaa gadiin lakkisa arrallee boruu waan isin dalagu jirtan duraanuu hoggaa yaasanii nama dadhabdan Oromoo wal deebi'uun dalagaa keessanii ani kunoo. Isin himeetiin jira. Kuni gaariin ati hoggaa yaaddoon dalagaa kutee anis kutee wulaatti caccabsutti jirtu gaarii ati dalaguutti deemtu takka hin agarre. Kana ifiifis kasaaraa seente yaaddoollee kasaaraa na kuteetti. Wanni kana jaan takka hin jirtu abdii. Kuno nagayaan naa tura daawwattootaa fi hordoftoota keenya. Bayi bayi.